Shari'a. Shari'aadha. Wayyaa duuba amma akkami? Amma seenan eegguu inni dhufee deebite. Imaltuu eessa kuta inni? Kara magaalaa jiru. Duuba taayatiin eega haa. Lakkii gaaluma dhaabbadhu. Ayya saahiba kiyya moo booy? Lakki lakki booy. Booy. Wayyaa rabbi. Ni bultanii? Amaan bultanii? Akkam nagaami? Jirtuu? Fayya nagaami? Eenyu isa? Anaa bar. Ay, daddaaqaa kiyya. Way saahiba kiyya qaalii jirta. Fayyaadha. Awoo maalii kanii akkamitti yeroo sanatti hin dhufin yaa boos. Awoo isaatiis hojiidhaatiis nama shaakala harroo nama mijjeeteetiin bar. Moo nama aruusaa kan harka qullaatti hin dhaqan jetteeti. Akkamitti ittiin ta'e dhaquun bar barbaachisaadha. Hooggattaa qaba. Akkam isin mirkaanami? Nagaami. Warri innis mirkaanami? Fayyaadha. Akkami nagaami? Nagaa. Mirkaana fayyaadha. Dhiirta. Tolfadhaa tattaaga. Ayyee akkam isin mirkaanami? Nagee. Awoo daddaaqaa kiyya Fayyaa ni jirta. dhabamte malee. Hojiirra wallaahi. Ay, Nagee. zabana kan akkamitti kana dhabamtan ammoo maali silaa? Yaa aboo hojii gaggaafaa takka seenneeti bar. Haa, Hojiin halkanii guyyaa addumaa hojjettu. Biizii isin goote. Biizii nu gooteeti. Haa namni kun biizii biizii numa jaa gaafa biizii biizii jechaa ooltan nama fuudhee aruusa jirtu illee biizii numa jettanii qoy. Yaa aboo takkaa maaliif beekne isaa mii kanaa obboleessoo qabamne. An silaa Haruma mijjeettee dhufne isin akkami gammachuufi? Hangaa gaafa konfolummaadhaa isin wajjin galee amma kun aruustittii tiyya fuudheetiin jira beektan. Ayyee. Akka waliin isin hin barbaadan feetan na dhuftanii dhiiftanis naa gayaadha baqqaan. Maaliif boo? Ay, Hayya arraa isin dhufne bara. Arra guyyaa tokkichaa kunoo amataaf yaanaa miif boleessoo. Akkam? Awoo daddaa qaalaa kaamee atummaa nu dubbiitan. Allahu akbar. Awwa guyyu barraa keessa bara haa rabbiin waa haa ukkan hin jiinaa. Taatee akkas taate Ayya maali bar taate? tada barte gundoodhaa taafte guddoodha jedhanii Akkas akkasii taate. akkasii tateenyaa gaa hojiidhaa biizii nu godhe nurra laalinaa. Mee gaa namni waggaa nama dhufe gaa wayii Hojiin waa tun akka jechaan. neete nama gooti. Wayii waa xiqqisho afaan Aruusaas sossoosanii. bara haa rabbi isin haa godhu. Aamin aamin aamin. Warra gaa walit dhufee walit dhufeenya bara haa isin haa godhu. Aamin aamin. Akkamii fiiganti mirqaanaa mire? Mirqaana mirqaana addaa. Warrinis mirqaanaa mire? Mirqaana qaban. Allahu akbar. Kunoo gaa mirqaana qabaachuu baattuuti siidhaa mirqaana qabaattuuti siidha kaa. Kunoo irraa fuuluma siirraa qaruu dandeessa. Isiidha. Isiidhaa bara aruusa. Isii fuuteedha. Ayyaa ekaa. Isiidhaan fuudhee mee. Akkasii mee afaan kaadhu gaa afaan sossoosi. Afaan sossoosi. Way boqqolloon na harkaa badde aduunis waa takkanaaf miti. Yaa Rabbi naa kaasi gaa. Yaa aboo yaa amma dadhabe gaa'e. Amma har'a gaa keetiin amma dadhabe. Guyyaa guutuu dalagaa ooleetiin jiraa miire. Har'a bakki afaan kaayata kiyyaa saahiba kiyya isa bira dhaqeetiin mana aruzaa san egaa bakki itti bashannananii ataa jedhanii bargaa itti dadhabbiin namarraa baatu achi dhaqeetiin afaan kaachuu qaba. Sakkaadha. Gandi kam ooltan? Amaan ooltanii. Akkam? Raafuu raafuu kopheen baasini. Ee Raafuu raafuu kopheen baasini. maali maal toofi maaliif irraa baasita biraa? Abbaan manaan jiru gaa. Kophee tokkumaan firraa Manaa qabaa. dhufee deebita malee. Ee Ugguu abbaan manaa dhufee deebita malee isa duuba nama mana naquu hayyamaa qaba. Os ajaa'iba. Ee Akkas. abbaan manaa dhufu malee mana hin seenu. Hin seentee. Ee Hin seentu. Way dheengadda takka dhufee seeneetumaan nagayaan deebi'ee bargaan. Hoggas ni jiraa miree. Ee Ammaan tana yoo inni jiraate malee seenu fayyama qaba. Maali amri nuti baggaa duratti wal bira numa dhufnaa ni qamaanaa jaartiin tiyya saahiba kiyyaa gaduma teessifti maali isa arra isaa baasa fidda yaa obboleessoo Nuti akkas hin beeknu gaa akkatti beeknu tokkana. maaltu kan isin barsiise. Way ajaa'ibaa. Dhiiroo akkamiin taa duuba hogga saahiba kiyya gaa bira hin seenin jedhan akkam kiyyaan ta'a. Duuba tana naa jecha fuudhe moo? Mana isaarraa nama muruu fuudhe fakkaatti boo. Wallaahi na harka inni sun qeesaarraa nama muruu fuudhe malee sun waa fuudhaa miti. Saahiba kiyya san ittiin dhufa. Hai, Daga, Saahiba, jirta. saahiba jirtaa mi? Maali aliifa lamaan nyaara idduun gasi dhaabbachuu jira maal taate? Akka malee ta'eetiin Eh? akka malee wayi natti hafte. Maal taate? Takkaa waan addunyaa keessa hin jirre na Maali hoo? An beeytaa rabbi na kaasee akkuma duriitiin ta'a. Haya. Akkasitti an akkuma duriitiin ta'a manaa ka'eetiin dadhabee Haa. dalagee hoggaan dadhabu galgala fiigaatiin bakka mana keetittiin afaan kaadhaa iyya banaan godha jeetiin Mana kiyya. mana kee kaa Haya. akkuma duratti barreessan ni beeytaami Ee kaa. mana kiyya dhufaan turreet. Maaliif hin Ani akkasitti rabbi na kaaseetiin fiigee ooyiruu barcaa takka fudhadhee fiigaa mana dhaqe. Haa. Hoggaan mana dhaqu kophee ofirraa baasuufiin gajjee beeyta. Haya. Hoggaan gajjee obboleessi kophee ofirraa hin baasini dhaphuma naan jette. Aruusitti ijaa. Eekaa maali hoggaan jiruun akkana abbaan manaa mana hin jiru. Haa. Dhaabbadhu. Imaltuu kotee. Haa. Gizee inni dhufee deebitaa deemii naan jette. Haya. Mee musiiba moo musiibaa miti? Sii dadhabbii irra oole. Naa boqqolloo lafaafaa ole haramaan ooyiruu jala haramachaa ole. Haa. Anaa akkasi dhufee mana keetti dadhabbii ba'u ka'ee Haa. firraa galanaa dhiiteen siin jee. Santu kanatti imma Amma ganaa gaa ta biraatiin fuusisa jeetiin Haa. saahiba kiyyaa miti Eh. naa isiisa wal bira dhuftee Haa. ta biraatiin fuusisa jeetiin achi deeme. Santu kana ibdi Akkam sirraa jette booddee. saniin aara qabarra. Dhageeffadhu gaasiif hima. Haya Daddaqaa kiyya. hayyee. Isii tanaa sumaan na fuusee misa. Ee Sumaan na fuusee bara. ee kaa guyyaa isa wajjin jirraa mee? Garuu akka shari'aadhaatti. Sittiin laffee. Akka shari'aadhaatti. Haya. Haati manaa. Isiin shari'aa tana nuu dubbatte gos. Dubbattee mi? Karasuma dhufuu deemtaa. Sumaatu nu batin Nuti bara. dur hin beeknu malee isin shari'aa naan jajjatte gosa waan dubbii wayii walii beekaasa. Dhageeffadhu gaamma siifin. Dadhabaatiin oole. Siifin himaa dhageeffadhu. Haya. Akka shari'aadhaatti abbaa manaa Haya. ala nam tokko seenaquu hayyaman qabdu haati manaa. Dilamma uummanni halkan guutuu walirra tattaa'anii qamaati jedhanii halkan guutuu jimaa cafaqachaa bulan. Haya. Kan aruustichinis hin jirre. Hayyee. Saahibban sii ka duraan alatti walitti saahiba afaan isitti maxxanee ka tattaa'u kun Hayyee. dhoorkaadha shari'aa islaamaatti. Shari'aa islaamaa. Dhoorkaadha. Qura'aa Qura'aanaa fi hadiisa. Quraanaa fi hadiisaan Hadiisa. ni dhoorkama kun. Dhorkaa. An amma isii tana laffaatiin teessan amma waan ifa sii baateef jecha Ah. isiin tun nama diin nafuu siftee misa Ee. isiin nafuu isee bara. Dhugaa guyyaa san tadiin barbaannee barbaannee si fuusifnee bara. Saniifuu akkuma shari'aati haqa daleeyte tanaa cina laatti naarin. Hayda amma sirri daleeti. Sirriidhaa bara. kun. Shari'aa irra jirteedha. Hin ta'u namni saahibni abbaa haati manaa nam tokko abbaa manaa naquu hin qabu saahiba abbaa manaatii fi maaree Eh. seenuu hin qabu amma kootu naaf Nuti isii dogoggora irra turre bakka. Tawbachuu qabna. Saniifuu Ni tawbanna. Fitattee amma garuu Fitadhe fitadhe amma. Fitadhe wallaahi. Afoon anillee tan inni sitti aanillee. Uumaa, Tan inni sitti aanillee. Uumaa.